Asha mara ka fune da wato ta dagge fatoni finfinne multimedia daga kan yake kabaja bakaran dofta maratti sin ka kabujin akam jirtu finfinne multimedia an hala dimma siyasa hawasa dinagde ratti ke summa wali marita suf ke summa ka mate diya tijira ke summa ke nyara dr roba petrositi dr roba baga nagangara finfinne multimedia tinagan uftan tore sinille baye fada wanna fertani galato mai chum barbada biyoni Afrika hedun gama albudatin kuma na mafi lafa qonna olanin badado ta musani qorana wona da dai mulisu hata male gama biratin mo biyoni Afrika ardi Afrika ke sejiratani hiye yi da jiram miso jechun malime okay baye galato mi miso magaba jenduga jechichi jecha ballada jecha hedu balla daida miso mayechun okofan qabeenya dinagdeedan of dandau dabalate umna nama gahate kawjetu dandau qabachu miso masamu dabalate ilarchan banadu akasmas dabalate barum sanis dabalate social capital or human development fanjen nokoni acha kaysa jiraa jira kanaf misooma ka gaafa jennu wanta bal'aadha hedduu balkiidha holistic afaan ingiliffaatiin holistic kan jennu kana jechaadha kanaaf dinagdeen qofaa miti misoomni kan of keessaa qabu development kan jennu human development and economic growth kan of keessaa qaba attitudinal shift cultural values dudaalee fi bu'aayyaalee aadaa kan ammaas ol kaasanii misoomsu dabalatee waa baay'eedha jechichi baay'ee bal'aa jechuu barbaadeeti. Aye biyoni Afrika ardi Afrika ke sejiratani gama qabenya umumatin gama albudatin lafaqonna folani fin humna nama omishaten badado to musani ni mama ata yumale gama bramo biyoni kun hiye yira jiram biyoni kun uguma hiye yira yotano malifi ye yita anjetu doctor gafi bari da gafin kun namni Alo jamaa jere barrese kitaba isa natural resource yoke kabenyu umama afrikan kabdu koni is a blessing or curse abar samo e ba afrika te jere tikani barrese na michi kitaba icha gafan allu walti bu insa afrika ke se dema juru biye ke nya ndabalate gafan allu walti bu insa kana duba wari wari litagun western sa kajiran ifatti mulat isani yeroba ye interesti isani fedi mata isani retundani tigargarsa skallatani interesti mata isani retundani tikawan godani skangoran kana ga kara afrika tigafan side besu ardi afrika ke sabiyo to worti bu insi sirnam finini argamu echa worti bu insi hi kamu dadabe kanina ka democratic republic of congo om nigeria sahari jini kana gutu tidabalate horn of africa kana gutu tidabalate gafa lalu kallattiinis ta'e al kallattiin biyyoonni kuni karaa hundaanuu biyyoota qabeenya uumamaatiin badhaadaniidha. Qabeenya uumamaa gaafa jennu oil and gas zayitaa fi gaasa dabalatee bishaan qabeenya uumamaati. Fakkeenyaaf gaanfa Afrikaa kana gaafa dhufnu bishaanitu jira, bishaan guddaatu jira. Odola galaana guddaa fakkeenyaaf akka Afrikaatti lammaffaa kan qabdu Somaaliin jirti, galaanni diimaan jira. Asin Djibouti nijira kanaf biyonni litaa kuni yo biyonni ka Somali hurrakina ke sejira tani waste isani kani wonni ke sabo cha industry adadda ke sabo odola galana Somali kana ke setti gatan fidani yo Somali naga qabate gatun danda no gatanille sirnan gatani kafalti nisjir kanafi fakenya Democratic Republic of Congo fudande diamondi kabdi diamondi hiti fayraman jiru airporti sirnani kabdu Democratic Congo airporti kasitti bareda telle jeri kanu manitti faida mo son tane gare nisani ke se jir bosono te sani ke sa airporti boson nisani ke se jiru kan America de char kan biyo ta wore lita ti mal guro kan jitte ta de bosona Congo san ke sa de amandi gu kanaf waranni nanno san jiru waranni biyo ta lita fedi diamondi isan oke kabenyo umama rakaba na chisan exi samale hawasini nanu sani hawasini biyasani akka oliti bu ne ne gunaga biyasani ne guye cha
nu imana keessa wal nyaanna isaan alaa waan keenya nyaatan. Akkasumatti Naayijeeriyaa sudha itti kanneen akka Boko Haram teroristiitu achi jira shororan keessa akkanuma kanumatti fayyadaman jechaadha. Karaa gaanfa Afrikaa kan ol dhufte egaa bishaaniitu jira. Bishaan guddaatu jira akkuma harree busee kaasetti. Somaaliland yoo gabbuute barbaraatu jira. Jibuuti kan wajji baate poortiitu jira asiisi. Reelsiirratti yookiin galaan diimaa ol baate kanneen akka babalaman dabkanaatu jira kan daldalli addunyaa parsantii 70 ol guyyaa tokkoon keessa yaa'u. Free of cost kaffaltii tokko malee jecha. Kaffaltii tokko malee. Kanaaf biyyoonni gaafa Afrikaa jiran kun Eastern Africa biyyoonni jiran kun walii galanii nagaan tasgabbiin jiraatan taanaan humna waraanaa waloo horatanii humna waraanaa waloo horatan taanaan ammoo naannolee key areas taasisan sirnaan qabatanii qaamni kanatti fayyadamu taaksii rakkatoo godhan. Kanaaf kun akkan taaneef akka bal'inaatti gaafa laallu Horn of Africa terrorize gochuu namoota walitti bu'iinsa isaaniif oomishan faabrikeet godhanii uumanii kaa'u akkuma kaa'u biyya keenyarra nuu kaa'an kanatti jecha akkanumatti kaa'u tokko kan. Lammaffaan kara biyya keenyatti gaafa dhufnu mana ofiitis ilaaluun gaariidha. Kara biyya keenyatti gaafa dhufnus qabeenyi uumamaa sababa walitti bu'iinsa keenyaatiif tokko namoonni baay'een biyyi keenya qabeenya uumamaa waan qabdu ittiin fakkaatu. Bara 1954 akka warra Awurooppaatti jecha. Haayile Sillaaseen jalqaba dikileer godhe mootiin Haayile Sillaaseen Itoophiyaan biyyi Itoophiyaa yuuraaniyeemii qabdii jedhe lafa jalaa yuuraaniyeemii qabdii jedhee dikileer godhe. Achirraa kaasee ijji biyyoota lixaa gara biyya kanaa ta'e jecha. Yeroo dhiyoo keessa ammaas mootummaan kun jecha mootummaan amma jiru mootummaan banaadinaa karaa Ministry of Energy ifa baasee tokko ibsa laate tokkootu jira. Uraaniyeem kanaan wal qabate naannoo Baaleetti akka argame kanaan dura ifa ta'e immoo godina Harargee bahaa kana keessa aanaalee jaha keessa akka mul'ate qarsaa baabbilee fadiis miidhagaa tolaa maarri jedhee aanaalee jaha keessatti akka riisoorsiin kun jiru godina Baalee keessa riisoorsii uraaniyeemii kun Oromiyaa keessa akka jiru. Naannoo Amaaraa keessa immoo ayiron kooriin akka jiru, naannoo Oromiyaa bal'inaan warqeen akka jiru, pootaashiin Affaar akka jiru, Soomaaleen immoo 7 tiriliyoon kiwubik meetir ilaalaa fi dhugaadhee rimbeezinii kana jechaa dha. Achirratti peepparii tokko barreesseen turu. Integrating peace building in the Ogaden Basin jedhee kanaan dura peepparii tokko barreesseen turenna. Achitti gaasatu argama jechaa dha. Oyiliitu argama jechaa dha. Kanaaf jiyoopolitiksiin biyya Arabaatis hin barbaadu qabeenyi kun akka bahu. Keessaafuu namoonni tokko tokko gaafa waa barreessani qabeenyi naannoo Somaalee jiru kuni kan Gaazaa fi Oyilaa kuni islooppiin isaa gali waan ta'eef biyyoonni Afrikaa kun luuzariidha yoo kuni ba'ee kan jedhutu jira. Ilaalcha akkasiitis ni jira. Kanaaf naannoo Somaalee kanaan badhaartee jirti Oromiyaa keessa uraaniyeemiitu jira. Limmi uraaniyeemii arba addunyaa irratti hagamti akka barbaadamu jecha. Biyyi uraaniyeemii oomishattee uraaniyeemii hojiirra oolfatte biyya sodaatamtuudha. Inerjii horatti humna horattee jechaa humna waraanaa. Kanaaf kan akka hojiirra oolchine inni guddaa maalii hojii manaa nutti kennuudha jechaa. Uummanni keenya kana hubanne waan qabdu gaafa beektu tasgabbooftee wanta kee akka warra biyya Hindiitti akka warra Noorzi Kooreetti ulaa cufatan Weestarni irraa. Ulaa cufachuu jechuun daldala waliin qabaachuu dhabuu miti. Ulaa cufachuu jechuun hojii manaa kee cufattee hojjechuu jecha. Gaafa addunyaatti as baatu waan qabattee as booqabde jecha. Humna horattee. Kanaaf nu immoo rakkinni keenya nu bira kan jiru maali? Namoota barateetitu sila uummata dura taa'ee uummata gorsee uummanni waan kan akka badhaarfatu akka gaariitti ol baafatu kan godhu sila warra barate. Warri barate immoo deemee poolisii isaaniitiif ergamaa ta'ee jira warra weestarniitiif jecha. Warra lixaatiif. Kanaaf fedhii warra isaaniitti oomishanii jechaadha. Kanaaf TPLFis kan gochaa jirti wanti biraa wanti ishiin gochaa jirtu hin jiru. Ergamaa jirti jechaadha. Kanaaf qabeenyi akka eebbaa qofatti osoo hin taane akka abaarsatti biyya Afrikaa kanaaf kan ta'e jechaadha. Is a curse. Somebody sees it as a curse
tokko tokko immoo akka abaarsatti ilaala, tokko tokko akka eebbatti ilaala. Akka footti garuu wanta Waaqni nu eebbisee nuu kennetti sirnaan itti fayyadamuu dandamne ofiifi kan wal beekaa jirru jecha. Kanaaf namni dursee hubachuu qaba jedhee yaadaa. Kanaaf qabeenyi kana fakkaata jechuu barbaadeeti. Kana fedhiin isaanii kan dubarra jiru. Dhiibbaa warri westernii yookaan warri lixaa kun qabaniin alatti yeroo hedduu aangoon Afrikaa malaamaltummaa waliin wal qabatee maqaan isaanii ka'a. Sunoo dhiibbaa akkamii qaba? Ammaa silaa keessoodhaan rakkoon jiru walitti bu'iinsa jettaniitu qaama biraaf ergamuudha jettaniitu gama kanaanoo akkamittiin ilaaltu guddinni Afrikaa kun qabeenya qabdu waliin saffisa deemuu qabuun walgita deemuu kan inni dadhabee oolu. Baay'ee galatoomii. Baay'isawwan biyyoota Afrikaa baay'ee warra kolonii jala turan keessa bu'aan kolonii irraa argatan tokko maali? Wal qooduudha. Divide and rule. Wal qooduu, gosaan wal qooduu, sabaan wal qooduu. Kana kan hojjetaniif warri Western baay'isawwan gosaan wal qooduu, sabaan wal qooduun kun Awurooppaa keessatti jalqabe. Racism. They were racist. Fakkeenyaaf Jarmanii fi Oostiriyaa fudhachuu dandeenya. Waraana walirratti banaa turan. Jarri kun gaafa karaa Afrikaa dhufan kanaan dhufan. Sammuu kanaan dhufan. Wal qooduu sanyii wal qooduu, gosaan wal qooduu, gandaan wal qooduu deemtee amantaa wal qooduu jecha. Oromoon maaqsa qaba. Warra wal nyaatu jalaa waa nyaatu jedhama. Kanaaf inni guddaan kan isaanii dhiisanii deeman amma nuti qabeenya nyaatamu irratti fokus goona jechuudha. Malaammaltummaa irratti fokus goona. Namni osoo qabeenya nyaatiin dura wal nyaachuu jalqaba. Gaafa naafati walii galuu dadhabnee waa nyaanna jechaadha. Kanaaf jalqaba kan dhiisanii fi deemanii division kan jennu wal qooduu, wal shakkuu jechaadha. Kan lamaffaan sammuu hidhamaa dhiisanii fi deeman. Biyyaatu bilisa ba'e, lafaatu bilisa ba'e malee sammuu jalaa bilisa hin baane biyya Afrikaa keessa. All the leaders were the hambaa koloneeffattootaati. Waggaa 40 waggaa 30 bulchan eega jarri gadhiisee fi deeman booda jecha. Maandeellaa qofa kun 1928 hidhamee haga seerri ayyameefitti bulchee kan deeme malee biyyoota Afrikaa baay'ee kolonii jala turan hooggantoonni isaanii waggaa 40-30 akkas bulchaniiti du'aan kan Mugaabeen dabalatee jecha. Kanaaf uummannis jeequmsa malee aadaa dimokiraasii fi political malee theory of democratic theory kan jennu peace theory kan hin horanne jecha. Dimokiraasii nagaan hojjechuu irratti hin horan afaan qawweetiin barree jecha. Biyya keenyattis gaafa dhufne kanaan dura gumii balaa irratti kaasaatiin ture. Siyaasni biyya keenyaa bu'uurri isaatis rakkoo qaba. Kanaaf malaammaltummaa laaluu dura siyaasa biyya keenyaa laaluun dirqama ta'a. Akkuma dubbiittuu wayiitu jira. Maal jedhamaa? Sishoome albalaa sishaanii qocho'an kan gisee muudame nyaatiin gaafa bu'ee sheenaa waa kan jedhu kan kunigaa aadaa ta'ee babal'achaa ture sirna siyaasaa kanaan dura san keessatti. Siyaasni biyya keenyattis kan wal shakkiin guutameedha. Siyaasa namni tokko qofa sirreessuu danda'uudhaa miti. Mariidhaani kun kan sirraa'u jechaa. Namoonni baay'een amma mootummaatti quba laata. Dooktar Abiyyiitti quba laata. Dooktar Abiyyi kophaa isaa maal godha? Siyaasni hundeerraa sirraa'u qaba siyaasni biyya kana. Kana kan gootummoo halkan tokkotti miti. Transform goote sirnaan namni nuu daa'imni akka dhalateen ka'ee fiigu. Tasgabbeessanii qaama irraa dhiqanii maal godhanii namni baadhatee sana afraniin deemee suuta jedhee guddatee ba'a. Akkasi siyaasni biyya kanaa qawweedhaanii fi qalamaanii kan ijaarame kanaan dura gumii bal'aa irratti kaasaan ture. Qawweedhaan siyaasa wal aangoo irraa wal buusuun qawween wal ajjeesuudhaan. Kanaaf har'allee sanuma yaadna jechaadha. Kanaaf kun egaa bu'aan isaa maali? Bu'aan isaa tokkoffaani wal aangeessuu dhabuu walitti naafuu. Lamaffaan of tuulummaa nama qofaa biyya kana bulchuu danda'a. Sadaffaan wal shakkiidha. Abaluu yoo nu bulchi akkas nu godha kan jedhu. Arfaffaan kan carraa argatee aangootti ol ba'e haga danda'u saamee aangoo irraa bu'u. Maaliif yeroo isaatti kanuma TPLF kanuma godhee bara. Akkuma dhufeen Tigraay boru ijaaruu san itti yaaduu jalqabe. Taankii awwaaluu jalqabe. Qawwee awwaaluu jalqabe. Qarshii haaduu jalqabe. Kanaaf hanni kan dhufe maali? Wal shakkii irraa hundeen siyaasa biyya kanaa shakkiidhaan kan guutame jechaadha.
patriotic mentality in kam patriotic mentality gafan jiru sammu biye jalatu afani biye biye jenna male sammu biye jalatu kam kana du gasitti mudaf gafaran konan ko gocharan jechu gochane gafaran konan mutu kota believe me gafaran ko rakkinni nama tokko namni lama ka wallo le oso jitao binesi o tirufe jalkaba binesi san firaitis sambo de lola isati de kuni akka etiopia gudditti tiko falaru ko fason tan akko oromo tu akko oromia tu laru dirkama ta akko oromia tu arara ko tu le tinu fide to kota ani akka fanto ko haso ini wani echa jira male boru silatas gabofne ganda fe hamanti wanya ju jalkama ni kana mo akara ko ni nu mamne hunde ras reson dirkama ta siyasa fi amanti gargar basu siyasa fi gandumma gargar basu siyasa fi sabumma gargar basu siyasa dande tinu jedam ko siyasa echa gafas lubun nama bawra ola gafas biyahatura biya hatamura bara raicha haga kun intainiti siyasni gandatti makame sabatti makame amantitti makame tanan garen dufe siyasa rataisan yero isat hatet dem believe me kana seran dor gunden des unde siyasa dikan serrao ka wecha kana afrika ke isat hanni mali ko bandate ona jet ta de unde siyasa sa tu rako ka unde siyasa sa kambiyota kolonai fu koloni fato ta bulan itti divide and the ruling san erre jira biye ke ngel ya kasuma divide and the rule kana tur be wal godin sit ture mar makawlti mogafun ture ma wal doxin ma wal doxin maka waliti moggasani naming and the shaming kan jenu kan echa naming and the shaming kontur echa kana abalu angora du fegu chunden do akon maja kan echa oromu ne kaste kas go chunden do koni ilalcha ture ilalcha mali sinje daga ilalcha to thorra hasinjo ilalcha ture kana wala man abun arramiti kanu ma hunde siyasa tura ko ka bacha kana fi motumman kana hasil resu sinijelwan kobai sat sirresun dando motuma kobai sat naga buzun dando ummani naga isa merkene fachuka motuma jena ta ek ama sera woni parti mormitota yoki morkatota biya harra motuma jeni sirresin itanan boru angoro du face charra na harra motuma mule tu kuna kaisa mule tu kana beku kobai sat kana hunde ni sa hanna sontane hanna hafide tu jira echa kana sani kan sirrau kobai aye ulantuma sera yo mirkanai dageñi biyeto ko kese yo jirat gudina siyas dinagde fa wasuma to kotif uma cha gudda uma cha je ulantuman kabajamun mirkanaun ulantuma sera misomo walit fufati to ko fidudaf uma cha kami uma cha akamini mo uma cha uma chu danda ganda olandumma sera gafa hasofnu bala mochina kamne lalu kam afani gilifat in the rule of law kan jeno kunjira rule by law kan jeno tuje rule by law jechun gafa namni sera ol de echa rule of law jechun gafa namni sera gatte moti biyatu hatau sera gat namni tau ka baicha kanandro biye kenya kesa rule of law sontane rule by law tuture ንጉስ አይከሰስ ሰማይ ታረስ ኢላችሁን ደሜ ደሜ ሀጋ ሞቱማ ቲፒኤልኤፍ እንዱርፎሙ ሞቱማ መቀለቲ ገለቲ ሀጋ ሲትሩ ፈቻ ሞቱማ ወጋዲ ደሚ ቶርበ በየቡልቼስ ሩል ኦፍ ሎ ኢን ሶንታን ሩል ባ ሩል ባይ ሎ ኢን ቡልቼቻ ሴረ ሞቱማ ሄረ ሞቱማ ባዘይ ጀረ ባይ ዘ ወይ አፋን አማሪፋት ኢን ሲቲ ማካላ ህገ መንግስትና ህገ መንግስታዊነት ይለያያል። ሄረም ሄሪ ሞቱማ ዲቪ ሄራም ቡሉን ጋራገሩማ ካበ ሄረም ሞቱማ ካማና ባር ሄሪ ሞቱማ ዲጅረ ሂማር ራይቲ አዱኛ ከወቶ ተችከይሰ ጅሩ ጅራሰን አርበ ከወተ ሄረም ሞቱማ ከኛ ከይሰን ጅር ሂንፎየው ሲንጀቻን ጅሩ ቁርአና ሚቲ መጽሐፍ ቅዱሴ ሚቲ ኒፎያ ሄሪ ሞቱማ ቢያ ፈአሜሪካ የሮ ሄዱ ፎየስ garoonu ikan dabne hegga mangistawinnat yokin heeran buluzani rakkon abban heera baase oso heeranin bulini qawwe makaletta wallacha ture
Waliigalee kanaaf olaantummaa seeraa gaafa jennu dirree fiigichaa seeraa gadhiisuu jecha. Seera kan nama jajuu, seera kan namatti murteessuu danda'u. Mana murtitti seerri lubbuu namaatti illee murtaa'a. Lubbuu namaatti ol bakkatti ta'utu jira jecha. Kanaaf biyya olaantummaan seeraa, seerri olaanaa ta'etti nagaa fi tasgabbiin ifatti mul'ata jecha. Biyya namni seeraan itti nama bulchu jechaadha. Warri hooggantoonni seeraa oltanii akka fedhanitti ittiin socho'an garuu diktaatorshiipiitu baay'ata jechaadha. Kanaaf olaantummaan seeraa nagaadhaan adda baasnee ilaaluu dandeenyu, olaantummaa seeraa misoomaan adda baasnee ilaaluu dandeenyu. Everyone is interlinked. Kanaaf bakka olaantummaa seeraan jirretti nagaan hin jiru. Abaddan. Bakka nagaan hin jirrettis olaantummaan seeraan jiru. Bakka misoomni hin jirretti nagaan hin jiru. Bakka nagaan hin jirretti misoomni hin jiru. Sababni isaas yoon beelaa hin naata. Yoon hate yakka. Yoon hate adabamuu baadhe immaas alseerummaatu babal'ataa jecha. Alseerummaan babal'ate taanaan rakkoodhaa jecha nagaan hin jiru. Kanaaf hundi ishii walitti hidhataadha jecha. Kana kan raawwatu namuu gahee isaa mataa isaatti beekachuu qaba. Qaamni seera kabachiisu. Olaantummaa seeraa mirkaneessuu qaba. Ofiifis kabaje. Qaamni misoomarratti hojjetu misoomarratti hojjechuu qaba. Namni hundi abbaa siyaasaa ta'uu hin danda'u. Barsiisaan barsiisuu qaba. Kan seera kabachiisu seera kabachiisuu qaba. Kan siyaasa hojjetu siyaasa arrammoo yeroo agisee ilaalle. Kan biyya bulchurraa kaasee haga hojjettuu manatti namni siyaasatiin taa'a. Waan kana keessaafu gara uummata keenyatti oluuf hundi siyaasumatiin taa'a. Siyaasni abbaa qaba. Siyaasni saayinsiidha. Warra siyaasa hojjetuu fi paartii morkattootaatii fi mootummaa faadhiif qaamni siyaasa hojjetu haa hojjetu kan barsiisu haa barsiisu. Kanaaf namu gahee isaa hin eegganne taanaan rakkootuma baay'isawwee rakkoon uumame taanaan hunda keenya argata malee qaama tokko kan bichaan kan argatu. Manni gam tokkoon gubate gam tokko dhufuun isaa hin oolu. Kanaaf namoonni baay'een haga fedhamu jibba biyyarraa haga baatanii biyya haa diigamtu biyya tortortuu haa diigamtu jedhan. Diigamte eenyurratti diigamte? Kan ala taa'usani maatii asii qaba baay'isoo. Kana Sooriyaa fi Liibiyaa irraa hubachuu qabna. Gaafa Muhammad Gaddaafi gammoojjii Liibiyaa san keessa bishaan qabee gammoojjii san gara magariisatti jijjiiruu jalqabe bo'ii fi kaanalii bishaan ittiin deemu san Ameerikaan dirooniin rukutaa turtee jira. Har'a warri Liibiyaa Ameerikaan achi keessaa baatus bo'ii Muhammad Gaddaafi bishaaniif tolche san keessa ofii wal waraanaa jira. Magariisummaan jaarsi san hojjate har'a karaa gammoojjiitti deebee jira. Kan badu nuyi. Kan gubatu nuyi. Kanaaf kan hubachuun dirqamata. Eenyurratti rakkinni uumamu? Eenyurratti? Biti haa kuftu? Maal akkas haa taatu osoo hin taane taate taanaan eenyurratti ta'a? Kan hubachuun dirqama taa'icha. Olaantummaan seeraa abbuma fedhe irrattu haa ta'u mirkanaa'uun dirqama ta'a. Abbaa fedhe haa ta'u. No one is above the law. Ani yeroo baay'ee ni dubbadha. Sirna gadaa keessa abbaa gadaarraa kaasee hanga tiksee horii tiksitutti hundi sii seeraa galcha. Abbaan gadaa yoo alseera hojii alseerummaa hojjete aangoorraa ni buqqisa. Sirna buqqisuutu jira. Heeratti tuman jecha. Kanaaf hin himatama. Abbaan gadaa himatamee jaarsolee faajjii dura dhaabbatee heeratti tumanii yoonni balleessaa qabaate yoonni waan ceerate waan fokkoo hojjate aangoorraa ni kaasame jecha. Kanaaf biyya kana keessatti ilaalchi boodatti hafan ilaalchi dulluman kana kan biyya daadirqeessa keessa galchee kan jiru kan kun sirraa qabeessa barbaadeeti. Tarsiimoon misoomaa Itoophiyaan yeroo ammaa kan qabattee jirtu hojii oolchaasis jirtu maal fakkaata? Tarsiimoon misoomaa egaa inni jalqabaan akka kootti economic growth irratti kana agarsiin jechuun danda'u. That's not my profession. Profession keeyyaa miti. Economic growth development aspect misooma wal qabatee inni jalqabaa misooma sammuuti. Harka kootti. Peace and development kana babalatee tokkootti. Inni misooma sammuuti. Attitude kan jennu kan ilaalcha kan jennu. Cultural values.
Isi tafana marifatin kan jenu kan. Wanta walum kamurat hujjachu eja. Fakkeenyaaf baadiyyaa keenyatti namni ibiddis jalaa dhaame ganama ollaa dhaqeeti ibidda fudhatee midhaan hojjeta. Abidda waliin dhoorgatu Oromoon walii kanna jechaa. So gidda waliin dhoorgatu basic needs kan jennu kana jechaa. Basic needs wanta namaa barbaachisu namni waliin dhoowwatu. Akkasumatti namni biyya tokko waliin jiraatu common values. Fakkeenyaaf gadaan sirni gadaa Oromoo biyyi kun itti amantee fudhachuu qabu diidaan ilaalchina ni qabu. Kan Oromoo qofa jedhanii qaamni biraa dhiibe taanaan rakkoo. Kanaaf ergaan ani qabu qaama biraatiifillee jecha. Sirni gadaa, dimokiraasiin sirna gadaa osoo nu jidduu jiru kana biyyatti ol fudhannee akka biyyatti itti fayyadamuu dhabuun keenya kun kufaatii guddaa dhaanaaf. Kufaatii guddaa. There are very wonderful democratic values. Asmaroom Laggasa, Professor Asmaroom Laggasa qabxi saddeetii olii kaniini. Gadaa Oromoo keessa yookiin dimokiraasii Oromoo keessa achi baasee qabxiilee dimokiraasii Ameerikaa keessa hin jirre jecha. Kanaaf dimokiraasiin gadaa dimokiraasii biyya Ameerikaa fa'aa hin caala jedheeti kan lafa kaa'e jaarsa. Suni eessa jira? Nu bira jira. Gabaarraa deemnee bitannu nu harka jira. Kana fuudhee biyyatti ol baasuun is very easy task. Mootummaan naannoo Oromiyaatis kanarratti hojjechuu qaba. Mootummaan federaalaatis kanarratti hojjechuu qaba. Ifaa bilisatti qaamni biraallee kana fudhachuu qaba jedhee namaan akka kootee jira. Kanaaf misoomni vaaliyuu qabu nurraa jalqaba baay'isoome. Vaaliyuu qabu osoo hin kabajatin misoomni baay'isoome sammuu namaa osoo hin ijaarin biyya ijaarte taanaan rakkoo. Sammuun hin ijaaramin biyya ijaaramtee diigdi. So inni jalqabaa sammuurratti hojjechuudha. Kanaan wal qabatee maaltu deemaa jiraa kan jennu yoo taate. Miidiyaan biyya keessa jiru kara mootummaatiin kan jiru yeroo ammaa kana waa'ee lola kaabaa kana wal qabate moorachitti inteeshiniin isaa toorasan jira. Mootummaa maal miidiyaa dhuunfaa gaafa laallummoo wal abaaruu mormii malee dhaloota irratti hojjechaa jiru. Asumaan ergaan handarbar tokkootu jira. Warri biyya alaa ta'anii biyya alaa jibbeetiin itti kanneen akkanas hin jiru. Dhageessi nan barsiisanii. Biyya alaa teessee dhalataan Oromoo